Oduu ijoo biyya ummata miiliyoona 100 fi miiliyoona 30 ol qabduuf hulaan galaanaa murteessaa ta'uu ministeerri muummee Abiy Ahmed himan. Hariiroon Afrikaa fi Itaalii ilaalcha hirkattummaa cabsuudhaan fayyadamtummaa waloo kan bu'uureffate ta'uu ministeerri muummee Abiy Ahmed ifoomsan. Ji'oottan ja'an darban nageenya naannichaa mirkaneessuudhaaf tattaaffii fudhatameen shira diinaa fashaleessuun danda'ameera jedhan pirezidaantiin naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa. Ashamaa akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenya oduu sa'aatii kanaaf qabannee isinitti himnaati. Oduu keenya har'aatinis yaa'ii gamtaa Afrikaa 39ffaa irratti fuulleffataati. Hanga xumuraatti nu waliin tura. Inni haaromsaa guddichi Itoophiyaadha biyyoota ollaa hedduu anniisaadhaan walittidha jiraachuu ministeerri muummee Abiy Ahmed himan. Yaa'ii hooggantoota gamtaa Afrikaa 39ffaa taa'amaa jiru irratti haasawa kan taasisan ministeerri muummee Abiy Ahmed Itoophiyaan bishaan sirnaan bulchaa jiraachuu ibsaniiru. Biyya ummata miiliyoona 100 fi miiliyoona 30 qabduuf hulaan galaanaa dirqama ta'uus ministeerri muummichaa himaniiti jiru. Sattoota Shoomee gabaasa dabalataa qindeesseera. Yaa'ii hooggantoota gamtaa Afrikaa taa'amaa jiru irratti kan argaman ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed bishaan madda kalaqaa fi tasgabbii ta'uu dubbatan. Itoophiyaan xiyyeeffannoon bulchiinsa bishaaniif kennite olaanaa akka ta'e himaniiru. Water is more than a resource. It is a foundation of development, innovation and stability. Bishaan qabeenya qofaa miti. Bu'uura guddinaa kalaqaa fi tasgabbiiti. Bishaan haala magaalaa keenyaa, mana keenyaa, fayyaa keenyaa fi nageenya keenyaaf murteessuu kan danda'udha. Itoophiyaatti bulchiinsi bishaanii sirnaan kan adeemsifamudha. Hidhi haaromsaa guddichaa mana jireenyaa fi indastiriiwwaniif anniisaa guddaa ta'aa jira. Humna elektirikaa biyyoota ollaaf gurguraa jirra. Kun hangam Afrikaan badhaadhina waliif qoodaa akka jirtu kan agarsiisudha. Afrikaa keessatti laggeen motora guddaa tasgabbii ta'uu danda'u sirnaan kan hoogganan yoo ta'e. Itoophiyaan bishaan sirnaan fayyadamtee qamadiin of dandeesseetti. Indastirii gurguddaa dhaabneerra. Kana faayidaan bishaanii. Itoophiyaa biyya ummata miiliyoona 130 qabduuf ulaan galaanaa murteessaa ta'uu kan himan ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed mirgi ulaa galaanaa argachuu karaa nagaatiin mirkanaa'uu akka danda'u himaniiru. For a nation like Ethiopia, with over 130 million people, sustainable growth requires diversified access, ensuring reliable access to the sea through peaceful cooperation. Biyya akka Itoophiyaa biyya baay'ina uummataa miliyoona 130 qabdu guddinni itti fufiinsa qabu dhiyeessiiwwan gosa garaagaraa barbaada. Ulaa galaanaa kallattii nageenyaa fi qindoomina qabuun argachuun murteessaadha. Kun ammoo diinagdee fuulduraa fi nageenya naannichaaf murteessaadha. Diinagdeen Afrikaa biyyoota addunyaa kamuu caala saffisaan guddachaa jiraachuu himanii guddinni diinagdee Itoophiyaa bara kanaas dhibbeentaa 10 qabxii 2 akka ta'u ibsaniiru. Many African economies are among the fastest growing in the world. Diinagdeen biyyoota Afrikaa hedduun saffisaan guddachaa jira. Itoophiyaatti guddinni harka 10.2 ni eegama. Waggoottan 25 dhufutti biyyoota galii gadaanaa qaban irraa gara biyya galii akka addunyaatti dorgomaa ta'e qabaattu taasisuuf karoorsinee hojjechaa jirra. Oomisha dabaluu, indaastirii babal'isuu, kalaqaa fi carraa hojii qulqulluu uumuuf ni hojjetama. Afrikaan humna oomishaa guddaa addunyaaf dabalaa jiraachuu kan himan ministeerri muummee qabeenya guddaa kana gama fayyaa barnoota fi dameewwan birootiif oolchuun akka barbaachisu himaniiru. Teessoo gamtichaa kan taate Finfinneetti misoomni koriidaraa fi qarqara laggeenii saffisaan hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Kun ammoo magaalonni Afrikaa ce'aa jiraachuu agarsiistudhas jedhaniiru. Yet growth alone is not enough. Our greatest wealth is our people. By 2035 guddinni qofaan gahaa miti. Qabeenyi keenya guddaan uummata keenya. Bara 2035tti Afrikaan humna oomishaa guddaa addunyaatti ni dabalti.
kun ammoo hanga addunyaan walitti ida'amuun gumaachitu olitti jechuudha. Baay'inni uummataa kun sirnaan hoogganamuu fi qabamuu qaba. Lakkoofsi qofti badhaadhina dhugoomsuu hin danda'u. Kanaaf haadholii daa'imman kichuu barnoota bu'uuraa babal'isuu nyaata manneen barnootaa babal'isuu irratti argamna. Daa'imti umurii barnootaaf dhaqqabde hundi akka barattu guddinni kamuu hunda kan giddugaleeffate ta'uu qaba. Itoophiyaatti magaalaanis ta'e baadiyyaan ce'aa jiru. Guddinni biyyattiitti dhufaa jiru kan namarratti xiyyeeffatee fi magariisa ta'uu qaba. Finfinneetti laggeen misoomaa jiru. Kanaanis iddoo miidhagaa hawaasa hawwatu ta'aa jiru. Magaalaan Afrikaa kan adeemsa miilaaf mijaawaa magariisa dargaggoo kan giddugaleeffatee fi iddoo kabajaa ta'uu qabu. Afrikaan jijjiirama qilleensaatiin miidhamaa jiraachuu kan hima ministeerri muummee rakkoo guddaa addunyaa gaagaa jiru kanaaf tarkaanfiiwwan fudhatamuu akka qabanii fi hojii kana milkeessuuf Afrikaan faayinaansii teeknikaa fi deeggarsa barbaachisu argachuu akka qabdu dubbataniiru. Hooggantoonni biyyoota garaagaraa yaa'ii hooggantoota gamtaa Afrikaa 39ffaa irratti argaman walitti dhufeenya biyyoota ardichaa waliin qaban cimsuudhaaf kan hojjetan ta'uu himan. Ministeerri muummee Itaalii Giorgia Meloni fi ministeerri muummee Palestine Mohammad Mustafaan yaa'icha irratti haasawaa taasisaniin walitti dhufeenya biyyoota Afrikaa waliin qaban cimsuu irratti kan hojjetan ta'uu ibsaniiti jiru. Mangistuu Akkumaa gabaasa dabalataa qindeesseera. Yaa'ii hooggantoota gamtaa Afrikaa 39ffaa gaggeeffamaa jiru irratti dureewwan biyyoota Afrikaa fi idil addunyaa hirmaataa kan jiran yoo ta'u dhimmoonni dinagdee, siyaasaa fi dippiloomaasii biyyoota ardii Afrikaa kan irratti dhiyaatudha. Gama walitti dhufeenya ardiin Afrikaa biyyoota baha giddu galeessaa Awurooppaa fi Eeshiyaa dabalatee sadarkaa idil addunyaatti jiru irraa yaadotaa fi karoora jiru irratti bakka buutonni fi hooggantoonni mootummaa fi dhaabbilee idil addunyaa waltajjii kana irratti affeeramuun ni hirmaatu. Yaa'ii lammaffaa Xaaliyaanii Afrikaa yeroo jalqabaatiif ardii Afrikaa Itoophiyaa magaalaa Finfinnee geggeeffame Itoophiyaa waliin kan qopheessite ministeera muummee Xaaliyaanii Giorgia Meloni yaa'icha irratti argamuun haasaa taasisaniin Xaaliyaaniin dameewwan hedduu irratti biyyoota Afrikaa fi deeggarsa taasisaa jirti jedhan. Yesterday, together with many of you, we attended the second Italy-Africa Summit. Kaleessa hedduu keessa waliin yaa'ii lammaffaa Itaaliyaa Afrikaa yeroo jalqabaaf ardii Afrikaatti gaggeessinee turre gama kanaan simannaa gaarii nuuf taasifameef ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahimedii fi hooggantoota gamtaa Afrikaa galateeffachuun barbaada. Itaaliyaan ardii Afrikaa waliin gamtaan hojjechuu barbaaddi. Saganticha irratti haala kamiin waliin hojjechuu dandeenya dhimma jedhu irratti mari'anneerra. Xaaliyaaniin dhimmoota misoomaa bu'uura investimentii fi fayyaa irratti biyyoota Afrikaa waliin kan hojjettu ta'a. Of cooperation, which is the Mattei Plan for Africa. Xaaliyaaniin piroojektota bishaan irratti hojjetan Afrikaa keessatti hojii bal'aa hojjechaa jiraachuu kan himan ministeera muummee Xaaliyaanii Giorgia Meloni milkaa'ina daldala bilisaa Afrikaafis tumsa kan taasisan ta'uu himaniiru. Italy's contribution to your agenda with a particular focus on this year on water-related projects. Xaaliyaaniin ajandaa gamtaa Afrikaa kan tumsitu ta'uu ibsuun barbaada. Keessattuu pirojektoota bishaaniin wal qabatan irratti kan xiyyeeffannu yoo ta'u dabalataanis ajandaa gamtaa Afrikaa kan ta'e daldala bilisaa Afrikaa milkeessuuf badhaadhina hunda galeessa mirkaneessuuf tumsa kan taasifnu ta'a. The creation of a continental free trade area that is integrated and prosperous. Baha giddu galeessaarraa yaa'ii hooggantoota gamtaa Afrikaa 39ffaa irratti kan argaman ministeera muummee Palestine Mohammad Mustafaa Palestine Afrikaa waliin walitti dhufeenya gaarii akka qabdu himuun rakkoo Gaazaa keessatti mul'ataa jiru fala akka argatuu fi gamtaan Afrikaa dhiibbaa barbaachisu akka taasisu gaafataniiru. The crimes of Israel. Rakkoo waraanaa Israa'el guyyaa guyyaatti dabalaa jira. Dhimmichi xiyyeeffannoo dhaabbilee idil addunyaa kan gaafatu yoo ta'u biyyattiin bilisummaa ishee akka goonfattuuf deeggarsa barbaachisu akka taasiftan isin gaafachaa daangaa biyyattii bara 1967 akka eegamu jechuun barbaada. On the borders of 1967. Yaa'ii hooggantoota gamtaa Afrikaa 39ffaa kanarrattis barreessaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guuteres dabalatee keessummoonni idil addunyaa hirmaataa jiru. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya dhimma kana irratti turra riippoortarri keenya olaanaa yaaddessaadha dhimma kana hordofaa kan jiru yaa'ii gamtaa Afrikaa irratti argamaati. Olaanaa akka mooltee mee akka waliigalatti ergan yaa'ii kana irratti darbe maal fakkaata gabaabsii daawwattoota keenya biraan gahe.
Galatoomii Sisaay egaa kabajamtoota daawwattoota keenya akka mooltan isinis yaa'ii gamtaa Afrikaa 39ffaa har'a ifatti banameet kan jiru guyyaa lamaan sadan darban keessa waltajjiiwwan xixiqqaa ta'an dhimmoota Afrikaa fi Afrikaa irratti xiyyeeffatan baay'een isaanii gaggeeffamaa turani yaa'ii gamtaa Afrikaa 39ffaa kana sababeeffachuudhaan jechuudha. Har'a immoo ganama kanarraa kaasuudhaan yaa'ichi ifatti banamuudhaan haasaawwan gurguddaan taasifamanii jiranii akkuma jalqaba daawwattoonni keenyas ilaalaa turanii xiyyeeffannoo guddaan yaa'ii kanarratti kenname egaa akkuma jalqabas kaasaa turre dhimma bishaan qulqulluu lammiilee Afrikaa hunda biraan ga'uurratti kan xiyyeeffatedha. Isa kanarratti dookumentari gabaabaanis dhiyaatee yaa'ii kanaaf hirmaattootaaf dhiyaateetti kan inni ture. Egaa hooggansi olaanoon sadarkaa addunyaatti jiran sadarkaa Afrikaa akkasumas biyyoota garaagaraa as gamtaa Afrikaa yaa'ii gaggeeffamaa jiru kanarratti hirmaataniiti kan isaan jirani. Keessumaayyuu ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed yaa'ii kanarratti argamuudhaan ejjennoowwan gurguddoo Itoophiyaan qabatte yookaan immoo hojiilee gurguddoo akka biyyaatti hojjetamaa jiranii fi xiyyeeffannoo mootummaa Itoophiyaa akkasumas kan Afrikaadhaaf xiyyeeffatamee irratti hojjetamuu qabu irratti yaada bal'aa kaasaniiti kan isaan jiranii. Muuxannoowwan gurguddaa Itoophiyaan Afrikaadhaaf gumaachituu fi gumaachaa jirtu maallaa kan jiru irratti xiyyeeffataniiru. Nyaanni barattootaa akkasumas immoo hojiin qonnaan isheetii fi qonnaatiin wal qabatan hojiileen resoursiiwwan garaagaraa yookaan immoo qabeenya biyyattiin qabdu sirnaan itti fayyadamuu magaalaa miidhagsuu akkasumas jijjiirama haala qilleensaatiin wal qabate asharaa magariisaa irratti hojiileen hojjetamaa jiran akka Afrikaatti wantoota ijoo gurguddoo ta'anii biyyoonni Afrikaa baay'een isaanii irraa barachuun irra jiraatu akka ta'e kaasaatti kan isaan jiranii piroojektonni gurguddoon Itoophiyaa keessatti ijaaramaa jiran haaromsa Itoophiyaa dabalatee hojiilee gurguddaan hojjetamaa jiraachuu isaas kaasanii jiru. Egaa Itoophiyaan durii kaastee Afrikaadhaaf quuqama addaati kan ishiin qabdu. Afrikaa jijjiiramte, Afrikaa badhaate, Afrikaa dinagdeedhaan gara fuulduraatti tarkaanfatte ijaaruudhaaf hooggantoonni Itoophiyaa baay'een isaanii hojjechaa turanii ministeera muummeerraas wanti argamaa tures kanumadha ejjennoo isaanii har'a mul'atu sisuma kanaan wal qabate jechuudha. Afrikaa dinagdeedhaan badhaate ijaaruudhaaf hooggansi Afrikaa amma jiran xiyyeeffannoodhaan hojjechuutu irra jiraataadha kan isaan jiranii. Ajandaan Afrikaan qabatee socho'aa jiru 2063 ni jira. Itoophiyaan isa kana milkeessuudhaaf immoo gama ammayyeessuutiin gama dijitaal Itoophiyaa hundeessuutii fi kanneen birootiinis bal'inaan hojjechaa kan jiran ta'uu isaa kaasatti kan isaan jiran. Egaa ergaawwan gurguddaan darbaniiti kan jiran jechuudha. Afrikaan gara fuulduraatti hojiilee gama waliin gahinsa bishaaniitiinis hojii bal'aa akka hojjechuun irra jiraattus ergaan gurguddaan darbaniiti kan isaan jirani. Egaa ibsi biraas jalqabaa jira waan ta'eef kallattumaan gara sunitti kan isin dabarsinu ta'a. Isaaf immoo duwwan yeroo biraatiin kan biraan geenyu ta'a. Yaaddeessaa odeeffannoo dabalataan biraan geesseef guddaa galatoomii kabajamtoota daawwattoota keenya dhimmuma kana wal qabatee ibsi yeroo ammaa kana kennamaati jira. Ministeerri deetan ministeera tajaajila kominikeeshinii mootummaa Tasfaa'uun Goobazaa ibsa kennaati jiru. Isa hordofnee walitti deebina. የተማረ የሰው ኃይል ያላት ስለሆነች የተሻለ ቆይታና የተሻለ እድል ያላት መሆኑን አጽንኦት ሰጥተው ገልጸዋል። በዚህ ረገድ በስድስት ዋና ዋና ጉዳዮች ላይ ውይይቶች ተደርገዋል። የመጀመሪያው ጤና ነው። ጤና እንደሚታወቀው ሀገራችን ቅድመ መከላከል በሚል የጤና ዘርፎች ላይ ብዙ ስራዎችን እየሰራች ነው። እነዚህን ሪፎርሞች የበለጠ አጠናክሮ የሚያስችልበት ላይ ፓርትነርሺፕ ወይም የጋራ መግባባት ተደርሷል። ከዚህም በተጨማሪ ትምህርትና ስልጠናም በሀገራችን ትምህርት ለትውልድ በሚል ከቅድመ መደበኛ ጀምሮ በጣም በርካታ ስራዎችን እየሰራች ነው ያለችው። ከጣሊያን ጋር የሚኖሩት ትብብሮች ደግሞ ይሄንን የበለጠ በማጠናከር በትምህርትና ስልጠናም ጥሩ አስተዋጽኦ ይኖራል ብለን እናስባለን። ከዚህ በተጨማሪ ኢነርጂ ነው። ኢነርጂ ያው እንደሚታወቀው ሀገራችን ንጹህ ኢነርጂን ለማምረት በጣም በርካታ ስራዎችን እየሰራች ነው የምትገኘው። ከውሃ፣ ከአየር፣ ከነፋስ፣ ከፀሐይ እንዲሁም ደግሞ ከቆሻሻም ሳይቀር ኢነርጂ በማመንጨት ላይ ነው የምትገኘው። ይሄ ታዳሽና ንጹህ ኢነርጂ የማምረት ሂደታችንንና ጥረታችንን የበለጠ የሚያጠናክር ፓርትነርሺፕ ይሆናል ተብሎ ይታመናል። በግብርናና ውሃም ላይ ተመሳሳይ ውይይቶች ተደርገዋል። ሁለተኛው ዛሬ እየተካሄደ ያለው 39ኛው የአፍሪካ ህብረት የመሪዎች ጉባኤ ነው። ይህ ጉባኤ ለዛሬ ዋና መሪ ሀሳቡ ዘላቂ የውሃ አቅርቦትና ደህንነቱ የተጠበቀ የንጽህና አጠባበቅ ስርዓት ለአጀንዳ 2063 የሚል ነው። ይህም በውሃ ላይ ማዕከል ያደረገ ጉባኤ እንዲሆን አድርጎታል። ውሃ በብዙ ረገድ ለሁሉም አይነት የልማትና የእድገት አቅጣጫዎች ወሳኝ የሆነ ስርዓት ነው። ከዚህም አንፃር ሀገራችን ያሏትን የውሃ ሀብቶች በውጤታማነትና በመርህን በተከተለ መልኩ ለመጠቀም ያላትን ዝግጁነት የሚያሳይ ነው። ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዛሬ በጉባኤው መክፈቻ ላይ ባደረጉት ንግግርም ከውሃ አንፃር ኢትዮጵያ እየሄደችበት ያለውን ጥረት ከህዳሴ ግድብ እስከ
የፍትሃዊና በህግ አግባብ የሚመለስ የባህር በር ባለቤትነት ድረስ ያለውን ሂደት በዝርዝር አስቀምጠዋል። ከዚህም በተጨማሪ በአምስቱ ዋና ዋና የኢኮኖሚ መስኮች ላይ የተገኙ ውጤቶችን በዝርዝር አቅርበዋል። በግብርና በተለይ በስንዴ ራስን መቻል የተሰሩ ስራዎችና የተገኙ ውጤቶች በዝርዝር የቀረቡ ሲሆን ከዚህም በተጨማሪ በተለይ በዲጂታል ኢኮኖሚ በፋይዳና በመሶብ የአንድ ማዕከል አገልግሎት የተሰሩ ስራዎችና የተገኙ ውጤቶች ለሌሎችም የአፍሪካ ሀገራት ተምሳሌት መሆናቸው ተገልጿል። ከዚህም በተጨማሪ በሎጂስቲክስ እና በኮኔክቲቪቲ የኢትዮጵያ አየር መንገድ እስካሁን ያለውን ሞዴልነት ወይም አርአያነት ያለው ስራና በቀጣይም እየታቀደ ያለውን አዲሱን የአየር ማረፊያ በሚመለከት ንግግር በሚያቀርቡበት ጊዜ ታዳሚያን በሙሉ በከፍተኛ ሞራል እንዳጀቧቸው አይተናል ማለት ነው። ይህም የሚያሳየው ኢትዮጵያ በሁሉም ዘርፎች እየሰራቻቸው ያሉ ስራዎችን ለመሸጥና ለማስተዋወቅ ይሄ መድረክ ያለውን ትልቅ ፋይዳ ነው ማለት ነው። በዚህ መድረክ በርካታ ሁለት ንጉሳንን ጨምሮ በርካታ ርዕሰ ብሔሮች፣ ርዕሰ መንግስታት፣ ምክትሎች፣ የውጭ ጉዳይ ሚኒስቴሮች ተሳትፈዋል። በዚህም ደግሞ ኢትዮጵያ በጉባኤው ከምታቀርበው ሀሳብ በተጨማሪ የሁለትዮሽና የአንድ ለአንድ ውይይቶችን በማድረግ ከበርካታ ባለድርሻ አካላት ጋር ውይይቶችን ለማድረግ ተችሏል። ከተባበሩት መንግስታት ዋና ጸሐፊ አንቶኒዮ ጉተሬስ ጋርም ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ የሁለትዮሽ ውይይት ማድረጋቸው ይታወቃል ማለት ነው። በአጠቃላይ የነበረው ድባብ በጣም ውጤታማ ነው የነበረው። ኢትዮጵያ ከፍተኛ ሁነቶችን የማስተናገድ አቅሟን ያሳየ ነው። ቅድም እንደገለጽኩት ከ20 በላይ የሚሆኑ 26 አካባቢ ርዕሰ ብሔሮችና ንጉሳን ወደ ሀገር ውስጥ በሚመጡበት ጊዜ ቻርተርድ ፍላይት በጣም በርካታ ልኡካን ቡድኖችን ከኋላ አስከትለው ነው የሚመጡት። እነዚህን ሁሉ የሎጂስቲክስ ጥያቄዎች የአየር መንገዳችን መደበኛ ኦፕሬሽኑን ሳያስተጓጉል ማስተናገድ መቻሉ የደረስንበትን የሎጂስቲክስና የትራንስፖርት አቅም ማሳያ ነው። ከዚህም በተጨማሪ በነበረው መስተንግዶም ሁሉም ምስጋናቸውን አቅርበዋል ማለት ነው። ይህም ኢትዮጵያ ትላልቅ ሁነቶችን ለማዘጋጀት የፈጠረችው አቅምና ያላት ውጤታማነት ምን ያህል እያደገ እንደሆነ ማሳያ ነው። ጥያቄዎች ካሉ በዚህ ጉዳይ እሺ፣ እንዲህ አይነት ጉባኤዎች መካሄዳቸው ለኢትዮጵያ ምን አይነት ፋይዳ ይኖራቸዋል በሚል ለተነሳው ጥያቄ እንግዲህ እንዲህ አይነት ጉባኤዎችን ማካሄድ የመጀመሪያውና ፊት ለፊት የሚመጣው ፋይዳው ዲፕሎማሲያዊና ፖለቲካዊ ፋይዳው ነው። ኢትዮጵያ የአፍሪካ ማዕከልነቷን የምታጸናበት ጉባኤ ነው። በዚህም ጉባኤ በጣም በርካታ የአፍሪካ መሪዎች ወደ ኢትዮጵያ በየዓመቱ ይመጣሉ። ይህም ዲፕሎማሲያችንን ለማጠናከር ትልቅ እድል ይሰጠናል። በየዓመቱ የሚሰሩና በየዓመቱ የምናቅዳቸው እቅዶች መነሻ ሀሳቦቻቸው፣ የፖሊሲ አቅጣጫዎቻቸውና መዳረሻዎቻቸውንም ለመግለጽና ለማሳየት ትልቅ እድል ይሰጣል። ከዲፕሎማሲ አንጻር ሌላው ትልቁ ፋይዳ በርካታ ሁለትዮሽ ውይይቶችን ለማድረግ ማስቻሉ ነው። ከሚመጡ ውጭ ጉዳይ ሚኒስቴሮች ጋር የውጭ ጉዳይ ሚኒስትራችን በርካታ የሁለትዮሽ ውይይቶችን አድርገዋል። ጠቅላይ ሚኒስትራችንም ከጣሊያኗ ጠቅላይ ሚኒስትር ጨምሮ ከሌሎች በርካታ አካላት ጋር ውይይቶች አድርገዋል ማለት ነው። እነዚህን ሁሉ ውይይቶች ለማድረግ ሀገራት ባህር አቋርጠው በጣም ብዙ ወጪ አድርገው የሚያደርጓቸውን እኛ ግን የአፍሪካ ህብረት መቀመጫ በመሆናችን ምክንያት የምናገኘው ልዩ እድል ነው ማለት ነው። ሶስተኛው ጥቅም ከኢንቨስትመንትና ከቱሪዝም ማስፋፋት አንጻር ያለውን ፋይዳ ማየት እንችላለን። ይህም ደግሞ በጣም በርካታ ከ17000 አካባቢ ሰው ነው ይመጣል ተብሎ የሚጠበቀው። ይሄ ሁሉ ሰው ኢትዮጵያ ውስጥ በሚኖርበት ጊዜ በማረፊያ በመመገቢያና በመሳሰሉት ቦታዎች የሚኖረው የንግድ እንቅስቃሴ የኢኮኖሚ እንቅስቃሴ ለኢትዮጵያ ትልቅ ፋይዳ ያለው ነው ማለት ነው። ከዚህም በተጨማሪ ሀገራችን እየሰራቻቸው ያሉ ዋና ዋና ስራዎችን በማሳየት አዳዲስ የቱሪስት መዳረሻዎችን በማስጎብኘት በቀጣይም ወደ ኢትዮጵያ መተው ለመጎብኘት ተነሳሽነትና ፍላጎት እንዲያድርባቸው በማድረግ ትልቅ ፋይዳ ይኖረዋል። ከዚህም በተጨማሪ ያው እንደ አራተኛ ልናነሳ የምንችለው ኢትዮጵያ የምታገኘው የሚዲያ አቴንሽን ነው። ባለፈውም በመግለጫችን እንደገለጽነው ከ800 በላይ የሚሆኑ የሚዲያ ባለሙያዎች ኢትዮጵያ ውስጥ መጥተው ይህንን ሁነት ለመዘገብ ቃል ገብተዋል ወይም መጥተው አመልክተዋል። እነዚህ ሚዲያዎች እንግዲህ በአንድ ሚዲያ ላይ 1 ደቂቃ ዜና ማግኘት ምን ያህል ዋጋ ያለው እንደሆነ ለሚዲያ ማህበረሰብ ማስረዳት አይጠበቅብኝም። ይሄ ሁሉ የሚኖረው ከቨሬጅ የኢትዮጵያን ገጽታና የኢትዮጵያን ተስፋ እንዲሁም የማድረግ አቅም በማሳየት ረገድ የቱሪዝምና የኢንቨስትመንት መዳረሻ የመሆን እድላችንን ከፍ የሚያደርግ ነው።
ሌላ ጥያቄ አለ? እሺ እናመሰግናለን። kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwannee walitti deebinee ibsa ministeer deetan ministeera tajaajila kominikeeshinii mootummaa Tasfaa'uun Goobazzaay yaa'ii gamtaa Afrikaatiin wal qabatee kennan hordofnee walitti deebineeti jirra. Oduun keenya itti fufee jira. Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmad hooggantoota biyyoota Afrikaa fi idila addunyaa yaa'ii hooggantoota gamtaa Afrikaa 39ffaa irratti hirmaachuudhaaf Finfinnee dhufan garagaraa waliin mari'atan. Ministeerri Muummichaa ergaa karaa fuula miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin dabarsaniin barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Gutaares waliin mari'achuu ibsaniiru. Marichaanis dhimmoota garlamee fi dursii kennamuu fi qabu irratti marii milkaa gaggeessuudha himan. Kana malees Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmad Pireezidaantii Taanzaaniyaa Saamiyaa Saaluu Hassanii fi waliinis dhimmoota waloo irratti mari'achuu ibsaniiru. Bifuma wal fakkaatu Ministeerri Muummichaa Pireezidaantii Riippaabilika Moozaambiik Daani'eel Chaamboo waliinis misooma magaalota qonna nageenyaa fi tasgabbii dabalatee dameelee waltumsaa irratti mari'achuu himaniiru. Itoophiyaan madda humna Afrikaati. Giddugalli kalaqa dijitaalaa immoo Afrikaadhaaf ifa ta'uurra darbee biyyoota Afrikaa gara fuulduraatti gama humannoo namtolcheetiin haala kanaan hojjechuudhaan gara badhaadhinaatti imalaniif agarsiistuu kallattii ta'uu danda'eera. Magaalaan keenya Finfinneen mallattoo miidhaginaa bakka jireenya miidhagaa keessa jiraatanii fi Afrikaanotaaf immoo mallattoo miidhaginaa guddaa kan taatedha. Magaalaan Finfinnee bakka walgeettii Afrikaanotaa qofa miti. Bakka bilisummaa, kalaqaa fi akkasumas mana hunduma keenyaati. Dachee haadha keessan taate gara bakka jalqabbii qaroominaatti baga nagaan dhuftan. In this new era, we cannot speak in fragments. We must speak as one. kabajamtoota daawwattoota keenya oduun keenya itti fufeeti jira. Hariiroo Afrikaa fi Itaalii ilaalcha hirkattummaa cabsuudhaan fayyadamtummaa waloo bu'uureffachuu Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmad himan. Ministeerri Muummee Itaalii Giorgia Meloni gama isaaniitiin karoora Maatiyoo mootummaan isaanii qopheesse dameewwan garagaraa irratti walta'iinsa Afrikaa Itaaliitiin kan cimu ta'uu hubachiisaniiti jiru. Awwal Hussein gabaasa dabalataa qindeesseera. Yaa'iin Itaalii Afrikaa lammaffaan hooggantoota biyyoota Afrikaa garagaraa fi Ministeera Muummee Itaalii Giorgia Meloni hirmaachisuun Finfinneetti taa'ame dhimmoota waloo Itaalii fi Afrikaa irratti kan xiyyeeffatedha. Ad Addis Abeba per la seconda edizione del vertice Italia-Africa. Kanaanis anniisa haaromfamaa bal'isuu, rakkoolee godaansaan wal qabatan furuu, qonna ammayyeessuu, carraa hojii dargaggootaaf investimentii cimsuun akkasumas tarsiimoo walta'iinsa haaraa Itaaliyaa-Afrikaa irratti xiyyeeffachuun mari'atameera. Ministeerri Muummee Itaalii Giorgia Meloni dameewwan murteessoo kanneen irratti Afrikaa waliin hojjechuun walta'iinsa fayyadamummaa fi wal kabajuu bu'uureffate diriirsuun tumsa tarsiimoo akka uumuu dubbataniiru. Dhimmoota tarsiimoo ta'an irratti faayidaa waloo mirkaneessuun waliin hojjechuu irratti xiyyeeffanneerra. Mul'ataa fi walta'iinsa waloo kanaan humna annisaa haaromfamaa babal'isuu, guddina tekinooloojii tumsuu, nyaataan of danda'uu dhimmoota jedhan irratti qabatamaan hojiitti hiikuu qabna. Hojiilee misoomaa indaastirii mirkaneessanis waliin kan hojjennu ta'a. Barnootaa fi leenjiiwwan irrattis ni xiyyeeffanna.
Sababni isaas kaayyoon keenya hirkattummaa ture itti fufsiisuu osoo hin taane Afrikaan ofiin akka dhaabbattu taasisuudha. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad gama isaaniin walta'iinsi Itaaliyaa Afrikaa kan darbe irratti otoo hin taane walta'iinsa egeree irratti akka xiyyeeffatu hubachiisaniiru. The Italy-Africa partnerships shows the cooperation can remain balanced and future focused. Tumsi Itaaliyaa Afrikaa walta'iinsa madaalawaa fi egeree irratti xiyyeeffate agarsiisa. Rakkoo dhimma godaansaa furuu irratti fuulleffata. Carraaqqii jijjiirama qilleensaa cimsa. Humna Afrikaan qabdu faayidaaf oolcha. Dargaggootaa fi teekinooloojii irratti invest taasisa. Haala kanaan waliin ta'uun hariiroo Afrikaa Awurooppaa qajeelchina. Kunis hirkattummaan osoo hin taane ulfinaan saamichaan osoo hin taane badhaadhina waloon kan darbe irratti rarra'uun osoo hin taane waliin egeree ijaaruu irratti xiyyeeffachuun dhugooma. Not on the past, but on a future we build together. Dhimmi ijoon yaa'ii Itaaliyaa Afrikaa inni tokko karoora maatiyooti. Karoorichi dhaabbilee faayinaansii fi gurmuuwwan irree jajjaboo kanneen akka gamtaa Awurooppaa, gurmuu garee 7 yookiin G7, baankii addunyaa akkasumas baankii misooma Afrikaa hirmaachisuun misooma Afrikaa tumsuudha. Keessattuu qonnaa fi carraa hojii dargaggootaa babal'isuun rakkoo godaansaa hundee irraa furuu kan kaayyeeffateedha. Karoorichi riifoormii dinagdee Itoophiyaan kan wal simu ta'uudha. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad kan himan. The Mate plan aligns closely with Ethiopia's priorities. Karoorri Maatee dhimmoota xiyyeeffannoo ijoo Itoophiyaa waliin kan wal simuudha. Riifoormii dinagdee mandhalee keenya gama anniisaa haaromfamaa, qonna ammayyaawaa, misoomaalee bu'uuraa, ce'umsa dijitaalaa fi misooma humna namaa cimsuu guutuu taasisa. Inisheetivii humna madda bishaanii babal'isuu ariifachiisa. Kana malees daandii baaburaan, aviyeeshinii fi wiirtuu innoveeshinii hundeessuun walitti hidhamiinsa naannawaa cimsuuf dandeessisa. Aviation and the creation of innovation hubs. Yaa'iin Itaaliyaa Afrikaa lammaffaan Finfinneetti taa'ame kun dameewwan hedduu irratti walta'iinsa uumuun tumsa egereef kallattii akeekuun xumurameera. Dell'Etiopia il mio amico Abiy Ahmed Ali. Badhaadhina waloo ardii Afrikaa fi Awurooppaa akka milkaa'u komishiiniin mootummaa Itaalii fi dhimmamtoota biroo waliin hojjechuun kan itti fufuu ta'uu komishinii gamtaa Afrikaa Mahmud Ali Yesuuf himan. Yaa'iin Itaaliyaa Afrikaa lammaffaa magaalaa Finfinneetti taa'ame irratti kan argaman barreessaa olaanaan dhaabbata biyyoota gamtoomanii Antooniyo Gutaares gama isaaniitiin guddina gama maraan ardiin Afrikaa yeroo kam yoo milkaa'e galma addunyaa nagaa qabatteetti kan uumu akka mirkaneessuus himaniiti jiru. Ababaayyoo Kafanii gabaasa dabalataa qindeesseera. Yaa'iin Itaaliyaa Afrikaa lammaffaan Finfinneetti taa'ameera. Yaa'icharratti komishinii gamtaa Afrikaa Muhammad Ali Yusuf tumsi waloo Italii fi ardii Afrikaa sadarkaa murteessa irra ga'ee jiraachuu ibsaniiru. Mootummaan Italii karoora Maateeyin kutannoo misooma Afrikaaf qabu agarsiisaa jira jedhaniiru. The Italy-Africa partnership has gained important momentum. Tumsi Itaaliyaa Afrikaa sadarkaa murteessaa irra gaheera. Karoorri Maatiyoo kutannoo tumsa misoomaa gama hedduu Itaaliyaa Afrikaa agarsiisa. Kutannoo Itaaliin bu'uuraalee misoomaa akka anniisaa, qonna, fayyaa fi damee dijitaalaa irratti Afrikaa waliin hojjechuuf qabdu agarsiisa. Mul'ata daangaa ce'uu kanaaf guddisnee galateeffanna. Komishinar Muhammad Ali Yusuf Italiin walitti hidhamiinsa biyyoota ardii Afrikaa mirkaneessuuf hojiin ijaarsa kooridara Loopitoo, Zaambiyaa, Riippaabilika Dimokiraataa Koongoo fi Angoolaa wal qunnamsiisuu eegalte kan ishee galateeffachiisu ta'uu ibsaniiru. Guddina ardii Afrikaa itti fufaa mirkaneessuuf adeemsa hanga yoonaa alergii midhaan dheedhiitti sona hin daballee keessaa ba'uu qabnas jedhaniiru. Tumsi waloo Italii fi Afrikaa cancala daldalaatti sona dabaluu irrattis kan hojjetu ta'uu qabaas hubachiisaniiru. Africa's long-term development requires moving beyond the export of raw materials. Partnerships must support value addition. Guddinni Afrikaa itti fufaan akka mirkanaa'u alergii dheedhii keessaa bahuu qabna. Tumsi taasifamu cancalatti sona kan dabalu ta'uu qaba. Guddina indaastirii kan cimsuu fi tumsa teeknooloojii kan mirkaneessu ta'uu qaba. Keessattuu dargaggoota Afrikaa kan fayyadu ta'uu qaba.
kalaqa kan jajjabeessuu fi hiyyummaa kan dhabamsiisu ta'uu qaba. Yaa'iin gamtaa Afrikaa bara kanaa mata duree bishaan qulqulluu irratti xiyyeeffatee akka taa'amus yaadachisanii karoorri Maateeyis waliin gahinsa bishaan qulqulluu irratti fi galma ajandaa Afrikaa 2063nis wal simee kan hojjetamu waan ta'eef galateeffataniiru. Walumaagalatti biraadhinni waloo ardii Afrikaa fi Awurooppaa akka mirkanaa'u koomishinichi mootummaa Itaalii fi tumsitoota biroo waliin cimsee kan hojjetu ta'uu ibsaniiru. The African Union Commission stands ready. Koomishiniin gamtaa Afrikaa itti dhiyeenyaan mootummaa Itaalii fi tumsitoota biroo waliin hojjechuuf qophiidha. Tumsi kun madaalli addunyaa kan eege fi tumsa qajeelaa akka ta'uuf akkasumas badhaadhinaa fi misooma waloo ardii Afrikaa fi Awurooppaa kan mirkaneessu akka ta'uuf isin waliin hojjechuuf qophiidha. Galatooma. Yaa'icha irratti barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guteeresis haasawaa taasisaniiru. Antooniyoo Guteeres nageenyaa fi misooma waloo idil addunyaa mirkaneessuuf tumsi waloo fi gamedduu taasifamuu kamuu wal kabajaa fi wal amantaa kan bu'uureffatu ta'uu qaba jedhaniiru. We must ensure AI is safe, transparent and fair with the benefits shared by all. Teknoolojii hubannoo namtolfee naga qabeessa ifaa fi hunda fayyadu mirkaneessuu qabna. Kanaafuu hubannoo namtolfee biyyoota guddinarra jiraniif dhaqqabsiisuuf fandiin idil addunyaa akka jiraatu waamichan taasisa. Milkaa'inni Afrikaa addunyaa naga qabeettii walqixaa fi hundaaf mijooftuu uumuuf murteessaadha. Safer, more equal and more sustainable world. Haqa seenaa keessatti dabe keessattuu ardiin Afrikaa garmalee ittiin miidhamaa jirtu sirreessuuf riiformiin faayinaansii idil addunyaa fi riiformiin bulchiinsaa idil addunyaa sirrachuu qabas jedhaniiru. Cancalli gabaa alboodaa sirratee ce'umsi teeknooloojii dijitaalaas mirkanaa'ee Afrikaan fi dargaggoonni ishee fayyadamoo ta'uu qabanis jedhaniiru. Walumaagalatti haqaa fi guddina gama maraa Afrikaa mirkaneessuun addunyaa naga qabeettii uumuu ta'uu hubachiisan. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduun keenya itti fufeeti jira. Oduun gamtaa yaa'ii gamtaa Afrikaatti wal qabatetti yommuu deebinu rakkoolee Afrikaa mudatan furuudhaaf hooggantoota fi dhaabbilee Afrikaa qindoominaan hojjechuu akka qaban koomishinarri koomishinii gamtaa Afrikaa Mahmud Ali Yusuuf himan. Barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guteeres gama isaaniitiin dhaabbatichi deeggarsa gamtaa Afrikaatiif taasisu cimsee kan itti fufu ta'uu ibsaniiti jiru. Yaa'iin hooggantoota gamtaa Afrikaa 39ffaan magaalaa Finfinneetti taa'amuu itti fufeeti jira. Abdoo Tashitaa gabaasa dabalataa qindeesseera. Afrikaan rakkoo ishee furachuu fi hiyyummaa keessaa bahuuf aadaa waltumsanii hojjechuu cimsachuu akka qabdu koomishinarri koomishinii gamtaa Afrikaa Muhammad Ali Yusuuf hubachiisan. Gama kanaan keessattuu dhaabbileen Afrikaa kanneen akka IGAD, ECA yookiin koomishinii diinagdee Afrikaa, NEPAD, CDC Afrikaa qindoominaan hojjechuu akka qaban hubachiisaniiru. Ergaa yaa'ii 39ffaa hooggantoota gamtaa Afrikaa irratti dabarsaniin rakkoo hanqina faayinaansii ardii Afrikaa mudatu furuufis dhaabbileen faayinaansii cimanii hojjechuu qabu jedhaniiru. Kun immoo galma akka lakkoofsa faranjoota bara 2050tti Afrikaa biyyoota diinagdeen badhaadhan cinaa hiriirsuuf qabame milkeessuu dandeessisa jedhaniiru. Koomishinarri koomishinii gamtaa Afrikaa Muhammad Ali Yusuuf. Tattaaffii kana milkeessuufis diinagdee Afrikaa qonna irratti rarra'ee jiru gara diinagdee indastiriin hoogganamuutti ceesisuu akka barbaachisu himaniiru. Guddina diinagdee Afrikaatiif misoomni damee anniisaa fi qonni biyya keessaa murteessaa ta'uu himaniiru. Walitti bu'insaa fi rakkoo tasgabbii Afrikaa mudatu furuufis xiyyeeffannoon hojjetamuu akka qabu hubachiisaniiru. It's also important to focus on the suffering of our people. Rakkoo tasgabbii lammiilee ardii Afrikaa mudataa jiran furuuf xiyyeeffannoon hojjechuun barbaachisa. Sudaanii hanga Saahileetti, Dimokiraatik Koongoo akkasumas Somaaliyaa hanga biyyoota birootti lammiileen rakkoo waraanaa fi tasgabbii wal qabatee gaaga'ama olaanaaf saaxilamaniiru. Qe'ee fi qabeenyaa isaaniirraa baqataniiru. Haqa isaanii dhabaniiru. Rakkoo kana furuuf qindoominaa fi xiyyeeffannoon hojjechuun barbaachisa. Barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guteeres bara hoggansa isaaniitti waltumsaa fi walta'iinsi dhaabbatichaa fi gamtaa Afrikaa cimaa dhufuusaa himaniiru. Afrikaan mana marii tasgabbii dhaabbata mootummoota gamtoomanii keessatti teessuma argachuu akka qabdus hubachiisaniiru. The absence of permanent African seats in the Security Council is indefensible. Afrikaan mana marii dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti teessuma dhaabbataa dhabuun sirrii miti. Barri kun 2026 malee 1946 miti. Karaa haala kamiinuu Afrikaan dhaabbaticha keessatti teessoo dhaabbataa qabaachuu qabdi. Gama kanaan deeggarsa barbaachisu hunda taasisuu ittan fufa. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii deeggarsa gaaf rakkoo Afrikaaf taasisu cimsee kan itti fufu ta'us hubachiisaniiru. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii nageenyaaf dursa kenna kan jedhan Antooniyoo Guteeres walitti bu'insi Sudaan, Dimokiraatik Koongoo, Riippaabilik Afrikaa giddugaleessaa, Liibiyaa, Somaaliyaa fi biyyoota Afrikaa lixaa biroo keessatti uummata gaaga'aa jiru akka dhaabbatus waamicha dhiyeessaniiru.
Kabajamtoota daawwattoota keenya amma mooyyuu karaa stuudiyoo keenya yeroo gamtaa Afrikaatti isin geessinaati miiltoon keenya Mabeet Tashooma immoo oduuwwan hafan itti aansitee isinitti himtiti. Mabeet itti fufuu dandeessa. Ayyee galatoomisisaa akka mul'atan daawwattoota keenya stuudiyoo keenya yeroo Afrikaa galma walgahii Afrikaa irraati oduuwwan sa'aatii kanaaf qabanne kan isin biraan geenyu ta'a oduu waliin Mabeet Tashoomeeti turtiin keessan nu waliin haa ta'u gara odeeffannoo jalqabaatti darba. Afrikaanonni waltajjii waloo cimsuudhaan guddina dinagdee ardittiitiif hojjechuun akka hirmaannaa isaanii cimsan yaa'ii gamtaa Afrikaa 39 irratti himanii jiru. Hirmaattonni kunniin jijjiirama saaffisaa magaalaa Finfinnee keessatti arganis kan dinqisiifatan ta'uu himaniiru. Yaada isaanii olaanaa yaaddeessaa akka ta'anitti qindeessee ergeera daawwadhaa. The setting of Addis Ababa is incredible. Jijjiiramni magaalaa Finfinnee kan hin amanamneedha. Kan baay'ees nama dinqisiisuudha. Jijjiiramni magaalaa Finfinnee kunis daandii badhaadhina Afrikaan itti adeemaa jirtu kan agarsiisuudha. Hojiiwwan misoomaa magaalicha keessatti hojjetaman baay'ee na ajaa'iban. Hojiin kun hundi hojii qabatamaa mootummaan Itoophiyaa hojjetaa jiru qabatamaan kan agarsiisedha. I think for the African leaders also when they are coming to Ethiopia, most of them they know Addis. Hooggantoonni Afrikaa hedduun isaanii gara Finfinnee bara kana dhufan hedduun isaanii waggaa 2 dura waggaa 5 dura dhufaniiru jedheen yaada. Kanaaf jijjiirama magaalaan Finfinnee keessa jirtu namni tokko osoo itti himne qabatamaan ofii isaanii ilaalaniiru. Well, Ethiopia is in the midst of a relevant economic boom. Itoophiyaan saffisaan jijjiiramaa jirti. Garuu magaalaan Finfinnee yeroo ammaa kana saffisa olaanaan jijjiiramaa jirti. Ani yeroo hundumaa irra deddeebiin gara biyya kanaa nan dhufa. Sababni isaas dhimmoota ardichaa gabaasuuf ardicha keessa nan socho'a. Jijjiiramoonni biyyattii keessatti dhufaa jiran na dinqisiisu. Jijjiiramaa fi dhiibbaa qabatamaa magaalaa Finfinnee keessatti dhufaa jiru nan dinqisiifadha. Magaalaa Finfinnee magaalaa Afrikaa fi idil addunyaa taasisuun waan baay'ee hawwataadha. First and foremost, it's about making sure that Africans are aligned in their strategies around development. Afrikaan daandii guddinaa qabachuu ishee mirkaneessuuf hojiiwwan hojjetamanii fi hojjetamuu qaban irratti xiyyeeffattee jirti. Nuti akka Afrikaatti dinagdeedhaan addunyaa waliin dorgomaa ta'uu qabna. Nuti Afrikaanonni baay'ina lammiilee hedduu waan gaariin maluuf qabna. Kanaaf ammoo tarsimoowwan addunyaa dorgomaa nu taasisan irratti galma hundaan hojiiwwan hojjetamuu qabu. As we know, the theme of the African Union of the 39th anniversary is about... Akkuma beekamu mata dureen yaa'ii hooggantoota gamtaa Afrikaa 39ffaan dhimma dhiyeessii bishaanii irrattidha. Kanas akka Itoophiyaatti yoo ilaalle itti fayyadama bishaaniin jijjiiramni guddaan dhufeera. Gama annisaa elektirikiin yoo ilaalle mallattoo Itoophiyaanotaa hundaa kan ta'e hidhaan haaromsaa guddicha kaasuu dandeenya. Inni Itoophiyaanotaa fi Afrikaanotaaf madda sabboonummaati. It is a pride for Ethiopians and for Africans as well. Water is life. Water is essential from irrigation. Akkuma beekamu bishaan jireenyaadha. Bishaan dhimma ijoo diinagdee keenya ittiin jabeeffannu keessaayi. Kanaaf qabeenya bishaanii akka ardichaatti qabnu akkamiin fayyadamuu qabna. Akkamiin gara diinagdeetti jijjiirranna kan jedhu irratti xiyyeeffannoon kennamee jira. Italy and Europe desperately need to cooperate with Africa and not the opposite. Itaalii fi biyyoonni Awurooppaa hundi Afrikaa waliin tumsuu qabu. Itaaliin biyyoota Afrikaa waliin caalmaatti hojjechuuf xiyyeeffannoon hojjechaa jirti. Sababni isaas Afrikaan daandii guddinaa irra waan jirtuufidha. Kanaafis faayidaa waloof jecha biyyoonni Awurooppaas Afrikaa waliin hojjechuu qabu. Cooperation can be mutually beneficial. Itti fufneerra daawwattoota keenya Itoophiyaan wabii nyaataa fi sirna nyaataa daa'immaniitiin milkaa'ina galmeessaatii jiraachuu fi biyyoota Afrikaa birootiifis hojii fakkeenya ta'uu hojjechaa akka jirtu pirezidaantii taanaan paartii badhaadhinaa obbo Adam Faaraa himanii jiru. Mariin guddina daa'immanii fi dhiheessii nyaata madaalamaa irratti xiyyeeffatee bakka mootiin Leesotoo fi ambaasaaddarri sirna nyaataa gamtaa Afrikaa Latisiyee Saalsaawii argamanitti taa'amee jira. Waltajjicha irrattis kan hirmaatan sadarkaa ministeera muummee taanaatti hoogganaan giddugala qindeessa ijaarsa sirna dimokiraasii fi pirezidaantii taanaan paartii badhaadhinaa obbo Adam Faaraa Itoophiyaan hojimaata
qindaa'aa hordofuudhaan guddina daa'immanii fayya qabeessaa fi sirna nyaataa bu'aa qabatamaa ittiin galmeessistee jirti jedhanii jiru. Rakkoo quucarummaa daa'immanii ittisuu fi guddina fayya qabeessa saffisiisuudhaaf hojmaatilee garaagaraa daa'imman fayya qabeessa horachuudhaaf gandeessan hedduun hojjetamuun daa'imman miiliyoonaan lakkaa'amanii fi haadholii hedduunis fayyadamoo akka ta'an ibsanii jiru. Durataan boordii faawundeeshinii Addaam Dammaqaa Makonnin gama isaaniitiin hanqina nyaata madaalawaatiin daa'imman Afrikaa miiliyoona 59 quucarummaadhaaf saaxilamuu ibsanii jiru. Kana hambisuudhaafis michuuwwan misooma Afrikaa kutanuudhaan hojjechuu qabus jedhaniiru. Gumaachii fi wareegamni Itoophiyaan bilisummaa Afrikaanotaatiif dhugoomsuudhaaf bahattee yeroo kamiyyuu seenaa keessatti kan yaadatamu ta'uun ibsamee jira. Teessoo gamtaan Afrikaa magaalaan Finfinnee akka ta'uuf murtaa'u isas wareegama qabatamaa Itoophiyaan bilisummaa Afrikaanotaaf kaffaltee fi gootummaa weeraraa alaa qolachuun bilisummaa isheetti mirkaneeffattee fi akka ta'etu amanama. Gaaffiin teessoo dhaabbata gamtaa Afrikaa Finfinnee ta'uu hin qabu jechuudhaan qaamoleen tokko biraa ka'us dursummaa wayitaa ammaa Itoophiyaa ardii Afrikaa keessatti qabdu deebii argachaa akka jiru ibsameera. Seenaa Sangirmaa oduu kanarratti dabalata qaba. bara 1963 akka lakkoofsa Awurooppaa ture hooggantoonni biyyoota Afrikaa dhaabbata sadarkaa ardichaatti tokkummaa fi bilisummaa ardichaa mirkaneessuuf hojjetu hundeessuuf kan isaan murteessan. Galma gahiinsa kanaatiif ammoo biyya tokkummaa fi wareegama qaalii ilmaan isheetiin weerara alaa ofirraa faccisuun bilisummaa ishee mirkaneeffatte. Itoophiyaa Finfinneetti wal ga'uun mari'atan. Mariin isaanis gara hojii qabatamaatti guddachuun dhaabbata tokkummaa Afrikaa hundeessan. Kaayyoon hundeeffama isaas ardii Afrikaa miira Pan-Afrikaanizimiitiin guutamtee fi bilisa taate tokkummooftee fi hiree ofii ofiin murteeffachuu dandeessu uumuudha. Injifannoon dirree Adawaa Itoophiyaan gurraachota hundaaf fakkeenya ciminaa akka taatu ishee dandeessiseera. Itoophiyaan leenjii loltummaa, deeggarsa waraanaa fi siyaasaa bifa adda addaatiin qabsaa'ota bilisummaa Afrikaatiif taasisteenis bilisummaa ardichaatiif bu'uura cimaa keessee jirti. Gumaachi fi wareegamni bilisummaa Afrikaanotaatiif kaffalte Itoophiyaan walqixxummaa dhala namaatti kan amantu ta'uu qabatamaan kan mirkaneessedha. Kanumarraa ka'uun biyyoonni Afrikaa hedduun halluu alaabaa Itoophiyaa mallattoo walabummaa isaanii akka taasifatan gochuurra darbe walabummaa isaanii seenaa injifannoo Itoophiyaa waliin akka wal qabsiisan taasiseera. Miira Pan-Afrikaanizimiitiin ardii Afrikaa tokkummoofte walaba taatee fi hiree ofii ofiin murteeffattu galma taasifachuun abbootii duraanii leellistoota Pan-Afrikaanizimiitiin kan hundeeffame dhaabbanni tokkummaa Afrikaa bilisummaa, kabaja dhala namaa, walqixxummaa fi haqummaa mirkaneessuun kaayyoowwan isaa keessaa isaan hangafaati. Kaayyoowwan ijoon kunneen Afrikaanota gidduutti wal hubannaa fi obbolummaan akka cimu akkasumas garaagarummaa aadaa, amantaa fi afaaniin osoo waliin qoodne tokkummaa Afrikaanotaa cimsuu kan bu'uureffatanidha. Dhaabbata tokkummaa Afrikaa duraanii bakka bu'uun bara 1994 akka lakkoofsa Awurooppaa kan hundeeffame gamtaan Afrikaa yaa'iin waliigalaa isaa waggaan ji'a Amajjii keessa magaalaa Finfinneetti taa'amuun dhimmoota adda addaa irratti ni mari'ata. Ta'es garuu qaamoleen tokko teessoon gamtaa Afrikaa Finfinnee irraa akka kaafamu gaaffii dhiyeessaa turaniiru. Hundeeffama dhaabbatichaa irraa kaasee bilisummaa Afrikaanotaa mirkaneessuu irratti ejjennoo wal fakkaataa fi haala kamiinuu hin raafamne qabaachuun kan beekaman mootonnii fi hooggantoonni Itoophiyaa wareegama qabatamaa Itoophiyaa fi lammiileen Itoophiyaa jalqabarraa kaasuun kan falaa turan ragaa taasifachuun yaada teessoon gamtaa Afrikaa Finfinnee ta'uu hin qabu jedhu fudhatama dhabsiisaniiru. Yaada teessoon gamtaa Afrikaa Finfinnee ta'uu hin qabu jedhuuf sababni tokko magaalaan Finfinnee sadarkaa fi qulqullina teessoo dhaabbatichaa ta'uuf ishee dandeessisu hin qabdu kan jedhu ture. Haa ta'u malee hojiiwwan waggoottan muraasa darban keessa qulqullinaa fi sadarkaa magaalichaa guddisuuf hojjetamaniin magaalaan Finfinnee kan yeroo kamiyyuu caalaa akka filatamtu ishee taasiseera. Kanaaf ammoo yaadannoon injifannoo Adawaa mallattoo gootummaa fi bilisummaa gurraachota hundaa ta'e riifoormiin dhaabbilee adda addaa irratti taasifamee fi hojiiwwan misooma kooridaraa magaalichatti hojjetaman fakkeenyummaan kanneen eeramanidha.
daawwattoota keenya odeeffannoon keenya galma gamtaa Afrikaa irraati simbiraan gahaa turre kana fakkaatu oduuwwan hafan siisaa soorichaatu itti ufaa annagaan olaa jedheera. Mabeetta shooma odeeffannoo dabalataa gamtaa Afrikaatiin nutti himteef guddaa galatoomii ulfaadhu kabajamtoota daawwattoota keenya istuudiyoo muummichaati odeeffannoowwan hafan isinitti himuu itti fufnaati ammas turtiin keessan ETV Afaan Oromoo waliin haa ta'u. Itoophiyaan madda humna Afrikaati. Giddugalli kalaqa dijitaalaa immoo Afrikaadhaaf ifa ta'uurra darbee biyyoota Afrikaa gara fuulduraatti gama humannoo namtolcheetiin haala kanaan hojjechuudhaan gara badhaadhinaatti imalaniif agarsiistuu kallattii ta'uu danda'eera. Magaalaan keenya Finfinneen mallattoo miidhaginaa bakka jireenya miidhagaa keessa jiraatanii fi Afrikaanotaaf immoo mallattoo miidhaginaa guddaa kan taatedha. Magaalaan Finfinnee bakka walgeettii Afrikaanotaa qofa miti. Bakka bilisummaa, kalaqaa fi akkasumas mana hunduma keenyaati. Dachee haadha keessan taate gara bakka jalqabbii qaroominaatti baga nagaan dhuftan. In this new era, we cannot speak in fragments. We must speak as one. Odeeffannoo yaa'ii gamtaa Afrikaa 39ffaadhaan alatti odeeffannoowwan qabnutti wayita dabarru yaa'iin idilee kurnaffaan waggaa 5ffaa bara hojii jaaffaa caffee Oromiyaadhaa Adaamaatti taa'amaatti jira. Yaa'icha irratti gabaasa raawwii kan dhiyeessan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa ji'oottan ja'an darban nageenya naannichaa mirkaneessuudhaaf tarkaanfii fudhatameen shira diinaa fashaleessuun danda'ameera jedhan. Humnoota badii uummataa dararan saamanii fi shororkeessan irratti tarkaanfiin olaantummaa seeraa mirkaneessuuf fudhatamaa jiraachuus gabaasichaan eeraniiru. Tarkaanfii qindoominaa fudhatameenis diinota hedduun barbadaa'uun kaawwan booji'amuudhaa fi gariin ammoo qaamolee nageenyaatiif harka kennachuus dubbatanii turu. Hojiin nageenyaa fi olaantummaa seeraa mirkaneessuu hojjetamaa ture keessattis qaamoleen nageenyaa aarsaa qaalii kaffaluus ibsaniiru. Bara baajataa 2017-2018 qonna gannaan lafti hektaarri miiliyoona 11.8 midhaan gosa adda addaatiin facaafameerraa callaan kuntaalli miiliyoona 300 fi miiliyoona 69 walitti qabamuudhaaf karoorfame hanga ammaattis callaan kuntaalli miiliyoona 300 fi miiliyoona 14 sassaabamuu simaniiru. Hojiilee misooma albuudaatiin ji'oottan ja'an darban keessatti hojjetameenis albuuda alatti argameerraa galiin doolaarri miiliyoona 300 fi miiliyoona 89 ol argamuus gabaasichaan eeraniiru. Kabajamtoota daawwattoota keenya dhimma kanarratti miiltoon keenya Jamaal Nageessoo toora bilbilaa irratti argama odeeffannoo dabalataa nutti himuudhaa fi Jamaal akka mooltee akka waliigalaatti yaa'ii kana irratti ergaaleen dabran maalii gabaasni pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa dhiyeessanis gabaabinaan daawwattoota keenya biraan gahe. Galatoomii ibsitaa dhimmoota garaagaraa irratti walga'iin idilee 10ffaan waggaa 5ffaa bara hojii caffee ja'affaan guyyaa irraa taa'amu eegalee jira. Walga'icha yaa'ii mana maree caffee Oromiyaa Aadde Saadaa Abdurrahmaan bifa ifa ta'een eegalchiisanii jiru. Sirna kanarratti pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa argamuun gabaasa baatiiwwan 6 darban hojiilee hojjetamaa dhiyeessanii jirani. Egaa naannoo Oromiyaatti hojiileen garaagaraa ji'oota 6 darban hojjetamaa turuu kan kaasan yoo ta'u ji'oota 6 darban kana keessatti gama qonnaatiin, gama barnootaatiin, fayyaan akkasumas gama daandiitiin, bishaaniin hojiileen garaagaraa akka naannoo Oromiyaatti milkii qabaachuu manii jiranii sanaan dabalata immoo gama nageenya naannoo Oromiyaa kabachiisuu keessatti hojiileen garaagaraa hojjetamuu himanii jiranii gidduu kana keessa lubbuun namoota nagaa kabachiisanii dhabamuu fi namoonni nageenya garaagaraa miidhamuunis himamee jira. Nageenya kabachiisuu wareegamni kafalame laayyoo akka hin taane pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa himanii jiranii. Kanuma wal qabatee namoota yookaan gareewwan hidhatanii bosona keessa jiran karaa nagaatiin akka galanii fi hawaasa isaaniitti akka makaman hojii taasifameen yeroo garaagaraatti hidhattoonni bosona jiraatan gara naannoo isaaniitii fi gara mana isaaniitti bifa nagaatiin deebi'uu pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa gabaasa dhiyeessanii jiranii. Kanaan dabalata walgahii kanarratti raawwiin hojii ji'oottan 6 darbanii gama qonnaatiin dhiyaatee jira.
gabaasa qonnaa dhiyaateen immoo bara kana mootummaa naannoo Oromiyaatitti qonnaa oomisha qonnaa bara 2017-2018tiin hojii hojjetameen milkiin guddaan dhufuun himamee jira. Kanaanis karoorfameen lafa hektaara miiliyoona callaa kuntaala miiliyoona 300 miiliyoona 69 ol sassaabuun akka danda'amee fi karoorfamee milkaa'uu danda'uu isaa himanii jiranii. Gama biraatiin immoo hojiilee nageenyaa akkasumas hojiilee murtii seeraa argatan fakkeenyaaf kan farra malaammaltummaatiin wal qabate murtiin qabeenya uummataa qarshii biiliyoona 8 fi miiliyoona 600 ol mootummaan naannoo Oromiyaa falmuun gara kaaznaatti akka deebi'ee himanii jiranii. Gama biraatiin keessattuu gama tajaajila mana murtii aadaa akkasumas manneen murtii aadaa kanneen cimsuutiin hojiin guddaan akka hojjetamee fi fayyaa irrattis hospitaalonni garaagaraa tajaajila qulqullinnaa qabu akka kennaniif hojiileen dhiyeessii maashinaalee fayyaa hedduun akka dhiyaatan himamee jira. Dabalataan immoo buusaa gonofaatiin tajaajilli guddaan akka kennamee fi maallaqni hedduun naannoo kanatti akka hojjetamee fi pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa dhiyeessanii jiranii. Kanaan dabalata gama alergii albuudaatiin gama barnootaatiin hojiiwwan qulqullina qaban hedduun hojjetamuu himanii jiranii. Kanaan dabalata gabaasa isaanii booda gaaffiileen garaagaraa miseensota caffee irraa dhiyaatanii jiran keessattuu gama daandii waliin gahinsa daandii naannoo Oromiyaatiin akkasumas daandiileen naannoo Oromiyaa keessatti kanaan dura hojjetaman gara sadarkaa asfaaltiitti akka ol guddataniif aanaalee Oromiyaa garaagaraa irraa godinaalee Oromiyaa garaagaraa irraa dhiyaatanii jiranii. Kanaan dabalata gama barnootaatiin tajaajilli qulqullina qaban mallee akka kennamaa hin jirree fi barnoota irratti xiyyeeffannaan guddaan kennamee hojjetamaa akka qabu bara dabre kana barattoonni dhibbeentaan 6 gadi kutaa 12 qoramanii dhibbeentaan 6 akka darbanii fi sanaa gadi illee akka ta'imamee jira. Kun immoo rakkoo xiyyeeffannaa fi qulqullina barnootaa irratti kennamuu dhabuu isa kamuutu jedhanii jiranii miseensonni caffee gama nageenyaatiinis mootummaan ammas harka bal'isee nagaa xiyyeeffannaa kennuun gareellee hidhatanii bosona keessa jiran bifa nageenyaatiin gara hawaasa isaaniitti akka dabalatiif mootummaan ammas hojjetu dhiyaatee jira. Kanaan dabalata daandiiwwan naannoo Oromiyaa keessa jiran hojjetamuuf karoorfamanii dhagaan bu'uuraa kaa'amee osoo hojjetiin karaa irratti hafanii fi kanneen eegalamanis harkifannaa guddaa akka qaban miseensota caffee irraa ka'ee jira. Gama fayyaatiin akkasumas meeshaaleen teekinooloojii ammayyaa kanneen akka MRI, CT scaanii jedhaman hospitaalee naannoo Oromiyaa keessatti baay'inaan akka hin jirree fi hawaasni ammallee rakkoo fayyaatiin hubamaa akka jiru kun immoo furamuu akka qabu miseensonni caffee kaasanii jiranii. Dhimmoonni kanaaf kanneen fakkaatan hedduun kan dhiyaatan yoo ta'u ammas walga'iin kun sa'aa boodas kan itti fufuu fi borus bifa kanaan kan itti fufu ta'uu hubannee jirra. Jamaal Nageessoo odeeffannoo dabalataa nu biraan geesseef guddaa galatoomi. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduun sa'aatii kanaaf qabanne kanneen oduu sa'aatii kanaa dursaa kan isin waliin ture ani Siisaay Soorechaatti waan waliin turtaniif ulfaadha.